كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن كتا afreeysaadhaat barnoota walitti dhaabbataa ta'e ka hawaasa keenyaa ummata balaa sijaaraa irraa baraaruudha irratti xiyyeeffate. Mata dureen isaa "لماذا تدخن"? Aboo, maaliif sijaaraa afuufta? Maa qorrondee tana aarsita? Maa dhuyita? Gaafii jettu irratti ka dhihaatee itti dhihaadha. أخي الحبيب، التدخين قد يصرفك عن بر والديك. Sijaaraa tana afuufuun, qorrondee tana dhuguun, aarsuun haadha abbaa keetitti tola oolurraa si fageessee jira. وصلة أرحامك, rahima kee maxxansurraa si fageessee jira. لأنك تخشى علمهم بأنك تدخن. Haadha abbaa kee akka itti jallatte siif himna, dubbii dhokatteeti waan kana afuufta. Abbaan kee sin dhiisu, haati teetis si abaarti yoo waan kana si harka garte ibiddatti dhuydu kana. Tanaaf isaan dhokachuu, isaanirraa fagaachutti dirqamta, haajamte. Yeroo kana aqummaa jallina keessa seentee jirtaa jechuudha. Namni haadha abbaa isaa dheeysu rakkoo guddoo, jallina guddaa, cinqii guddoo seenee jira jechuudha. فلهذا تتحاشى قربهم. Kanaafati isaanitti dhihaachuun feetu. وتألف البعد عنهم. Isaanirraa fagaachuu feeta. فأي خير يرجى من عمل يتسبب في عقوق والديك وقطيعة أرحامك؟ Rahimni birootis akkasuma. Adeerri kee, eessumni kee, obboleessi kee, obboleettiin kee, akaakiyyeen, akkoon waan kana yoo na harkatti argan na jibbanii, naan lolanii, narraa gartee rifatanii, ani nin qaanfadhaa isaan kana hunda jetteet nama rahima kee hunda dheessuu seentaa. Sheeyxaanni godatti si galchee jechuuti. Kanaa kophaa godatti si galcheetuma lafaan si dha'ee qurxaadhaan dhukkee sirraa kaasa jechuu sheeyxaan iblis. Namni haadha abbaa isaa dheessu, namni rahima dheessu, khasaaraan sanii achitti hin hafne jechuudha. وكذلك nama gurguddaa, nama bebbeekamoo, ulamaa'ii, nama gartee kabajamu, nama silaa itti dhihaachuun barbaachisu hunda ni dheessitaa jechuun. Maaliif ati waan kana afuuftaa? Afuurri kee ni ajaawa, yeroo yeroodhaan itti qabsiisuu feetaa, isaan biratti akkasitti siin mijjatu. Nama khayrii hunda dheessitee jechuuti. Goda sharrii, goda dukkanaa, goda dilii, goda dhama'iinsaa ka fedhii lubbuu ka shayxaanaatti galtee jirtaa jechuudha. Rabbi si yaada qabu, ofirraa dhis waan aarsitu kana. بالتدخين تساهم في خذلان أمتك. Sijaaraa aarsuudhaan, qorondee dhuguudhaan ummata kee kuffisaa jirtati. Hawaasa kee kuffisaa jirta. Akka kufuu gargaaraa jirta. Gahee taphachaa jirta. ودعم أعدائها الذين يحاربونها ليل نهار. Adawwii ummata keetii, adawwii ummata muslimaa taalkanii guyyaa itti duulaa jirtu gargaaraa jirta. Qabeenyi kee kun sijaaraa eenyu tolche? Adawwii islaamaati. Maaliif as ergan? Ummata muslimaatiin balleessuudhaaf. Karoora fedhii isaanii guutte jechuuti. Osoo ati bituu baatte ni kasaaran. Ofirraa gartee warshaa qabeenya itti baasanii dalagan san ni kufan. Ati akka isaan tirfii argatan, adawwiin islaamaa tawaan kana gurgurattu, tawaan kana warshatti tolchitu akka bu'aa argattu eenyu godhee? Maallaqa keeti ka keessa keetii bahu kana jechuudha. Diina keeti ofirra gargaaraa jirta. Diina diin keetii ofirra gargaara, diin irra gargaaraa jirta. Diina hawaasa keetii irra gargaaraa jirta. Adawwii hawaasa keetii. Osoo ati bituu baattee ni kasaaranii. Namni hundi bituu baatee biitti nagaya baate. Adawwiin sun kasaarte, hongoyti. Tanaaf diin xilaata adawwii ofirra gargaaraa jirta jechuudha. وبفضل جهدك قد غووت لصانع. تلك السموم السود خير معين تحبوهم المال الذي لولاه لم يجدوا السبيل لكيد هذا الدين. Adawwii gargaarte, summii irraa bittee, qabeenya itti gootee, maallaqa kee kamaatti bitattuun deebi'anii diin kana waraanaa jiranii jechuudha, diin kana diigaa jiranii jechuudha. Tanaaf sirraay dhiis, irraa gali. بالتدخين تقصر عمرك. Sijaaraa afuufuudhaan, qorrondii afuufuudhaan umrii tee gabaabsaa jirtati. وتهدد حياتك بالفناء. Jireenya kee dhumiinsaan qarqara dhumiinsarra geessa jirta, adagaa guddaa ufitti fida jirta. فمعظم وفيات العالم الصناعي إنما هي بسبب التدخين. عالم teeknooloojiin qabeenyaan guddate yommuu warra biyya dhihaa keessatti irra hedduun adagaa lubbuu namaatti dhuftee namni du'uu sijaaraa afuufuudhaan dhukkuba kanarraa ka'e nama fixaa jira. Sombi isaanii gubatee dhumaa jira ummanni. حيث يموت سنويا في العالم بسبب التدخين وحده 2,500,000 شخص. Amata tokkotti akka qorannoon ifa baaftee jirtutti, lakkoofsa ifa baasee jirutti, 2,500,000 amata tokkotti sababa sijaaraatiin du'a. Dhukkuba sijaararraa ka'e, dhukkuba ibidda afuufan kanarraa ka'een onnee fi sombi isaa gubatee namni 2,000,000 fi cinaan yoo 2,500,000 amatarraa du'aa jiraa jechuudha. إذن atis jararraa tokko yaa sijaaraa afuuf. فالدخان يجلب لك الموت العاجل. Du'a ufitti as oofaa jirtat, uf ajjeesaa jirta, summii dhugaa jirta, waan si ajjeesu dhugaa jirta jechuudha. Uf ajjeefte, ufirratti murteessite, ufirratti murteessuu qofaa miti, dalagaadhaan ufirratti gartee hojitti hiikaa jirta jechuudha. فضلا عن أن سنوات العمر الأخيرة تكون معاناة من الأثر السيء للدخان. Booddeen umrii keetii yoo nama guddaa taate, yoo manguddoomte, yoo jaarsa taate, nama qufa'u, ka ganamaa galgala qufa'u, ka aadu, ka ciisu, ka gartee hojjechuu hin dandeenye, ka waa takka hin dandeenye, ka namummarraa bahee du'a ruuhin si bahuu san qofaa miti, du'aa mana ciisu taata jechuuti. Sababaan kana heddummeessitee afuuftu kara umrii guddinaa dadhabbiidhaa ogguu achi deemte, jaarsa du'aa, jaarsa guddaa tokko ka manumaa qufa'u, ka diinii duniyaa waa takka illee bu'aa hin qabne taataa jechuudha. Ufiif uf ajjeefte jechuudha summii tanaan. Tanaaf irraa fagaadhaa. وقد أجمعت البحوث العلمية على أن السجائر هي من كبرى المهلكات التي تصيب الإنسان بالعجز وتهدده بالفناء. Ilma namaa rakkoon guddoon amma ilma namaa lafarraa fixaa jirtu sijaaraa ta'uu qorannoon itti waliigaltee jirti. Irraa fagaadhu, darbi, irraa toobadhu, qulqullaa'e, ammumarraa darbii dhiisi. Barnoonni itti fufaa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.